Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa kun yeroo galateeffannaa fi yeroo dhiifamaati. Egaa qophii kanaatiin keessummoonni nuti asitti affeerru yeroo isaanitti namoota jireenya isaanii irratti dhiibbaa uumanii darban galatoomaa ittiin jedhanidha. Yoo namoonni dhiifama gaafatanis jiraatanii ammoo kan itti balleessanis ta'uu mala kan isaan itti balleessee kan irratti dhiifama gaafatanidha. Egaa isin qophii kanarraa waa guddaa barattu jenneeti abdannaa. Isinis immoo mana keessan teessanii wayitaa qophii kana hordoftanii aadaa wal galateeffachuu keessanii aadaa dhiifama wal gaafachuu keessanii babal'isaa guddisaa isiniin jenna jechuudha. Kanumaatiin wal qabatee namootni nuti yeroo baay'ee as yeroo galateeffannaa fi dhiifamaa irratti affeerru namoota tumsa mo'aatiin gara istiidiyoo keenyaa dhufanii rakkoo keessa jiran kaasanii isin ammoo biyya keessaaf biyya alaa taatanii birmattanii fi tumsitan gargaartan hedduu isaaniiti yeroo yerootti dhufanii galateeffataa jiru. Egaa maatiin har'a na bira jiranis ji'oota muraasaatiin dura mucaa isaanii daa'ima xiqqaa waggoota 4-5 sanaa olii fi akka malee dhukkubsatu hin dubbanneen sochoonee as fiduun isaanii ni yaadatamaa. Sana booda maaltu ta'ee maal jedhu kan waliin daawwannu ta'a. Hagadhuma qophii keenyaatti nu waliin ta'a. Kana malee ijoollee sadiin qaba. Ijoollee sadiin barsiisaa jira. Isa wajjin afur. Isa wajjin afur jechuudha. Warri sadanii fayyaadha hundumtuu? Warri sadan fayyaadha. Isaanumatu amma tokko isa wajjin rakkata. Haala jiruun sumaan inni hangafti torbee tokko baratee torbee tokko liistiroo xaragee mana keessa jiraachisaa jechuudha. Torbee tokko hin barata. Torbee tokko immoo liistiroo xaraga. Hangafni hunda isaanii? Hangafni hunda isaanii wanta garagaran jechuudha. Naasatu mana keessas amma tokko isumatu nu jiraachisaa jechuudha. Kun erga qabamee amma waggaa kudhaniiti jireenyi kanuma. Akkasumatti wajjin hin jiraanna. Nam tokko biraa layyaamuun hin danda'amu. Biraa layyaamnu akkasumatti qabnee teenya gaafa biraa akkasitti simnee daqiiqaa turre hin kufaa. Mataan isaa kun akkuma mul'atu kana baay'ee iddoo baay'ee hodhamee jechuudha. Malee jireenyi baay'ee isa wajjiniin alatti ulfaate mucaas barumsa irratti baay'ee daangaatti ta'ee baay'ee rakkataara jechuudha. Innis gidduutti anis barsiisuu hin dandeenye hin hojjedhu. Waan inni itti bobba'uun qabu hojiin koo isuma kana. Gizee jedhe bakka kiraa manaas wal qabsiisee gizee hojjetu. Amma tokko beelaan baay'ee gudda'ama. Beelaa amma batalee waggoota baranaa kana keessatti baay'ee miidhama guddaarran ture jechuudha. Inni liistiroonis ayyariin gizee dhabame kiraa manaas nutti dabalee jasa galiif bakka beelan jireef dararabee ijoolleen kun jechuudha. Amma tokko isumatu waggaa dhabame wada haallee bitee sa'aatiin itti alaaffachuun beeku alaaffachiisee alaaffadheerree afaan itti kennuuftu jira. Malee waan baay'ee ulfaataadha. Amma bakka gizee dadhabame waggaa 10 kanaati. Mucaan kun yaa'u isa jalatti haa ta'u malee obboleessa koo waaqumti isaa eebbisu. Tikashaanaa ta'ee maatii kana wajjin baay'ee na baate yoomi bakka beela addaan inni dhaamnu inni nu shamatee nu gargaaree haadhi koo isaanuma bakka firris riyaanis narraa dheeffe gaafa kuni qabamu namni natti seenu riyaan koo narraa dheeffanii firri narraa dheeffanii namni gargaaru nam tokkorree jiraachuu hin dandeenye. Amma tokko obboleessuma koo sanatu feetoo harka nu qabee amma waggaa 10 kanatti nu baatee nu jiraachisaa jechuudha. Malee baay'ee jireenya ulfaataa namaafis ba'aa ta'ee jiraachaa ture jechuudha. Isattis ba'aa ta'ee akka amma kana baay'ee dhiphachaa ture. Baay'ee ulfaataa. Baay'ee natti ulfaate. Riyaan koo dhufee natti seenu manni koo hin xiraa. Manatti of jalatti fincaa. Haalichi baay'ee ulfaataa. Kana wanti isaa
baay'ee yeroo baay'ee keessatti bakka maatiinis ana biratti na dararamanii baay'ee miidhamanii anis wanti humna kootiin ka'ee isaan hin barsiisu kunis barumsa irraa dhaqee warratee barumsi isaa daanga'ee ijoolleen bakka ammoo doona asina warraaqee daa'imni erga tokko deemuudhaaf hin danda'ani akka namaatitti barataa jiran jechuudha. Egaa baga nagaan dhuftanii anaa dhufu mee daawwattoota wajjin wal baraatii of yaadachiisaa immoo. Egaa baga nagaan nu eeddanii galatoomadha. Waaqayyo sanaa eebbisu. Jechi asirratti nuti qabnus waaqa nu eegee sa'aatii kana nu kennee nu gargaaree sinillee ifa namoota baay'ee taatanii akka nama gargaartan nu taasise ifa sin taasise sagalee nama baay'ee sin taasise kana waaqayyo galateeffachuun barbaada. Waaqayyo yaa ulfaatuun jedha. Egaa galateeffannaatti hin dhufna booda akkuma of yaadachiiftaniif hin kaase mee saamiyati daawwattoota wajjin wal barii haadha keessa nu yaadachiisi. Ati yeroo darbee daa'ima baattee dhuftee garuu istiidiyoo seentee tumsamaa irratti hin waraabamne haadha kee fi daa'ima dhukkubsatu ture kan tumsamaa irratti dhiyeessine daa'ima sanaa wajjin garuu akka abbaattis akka hangafaatti maatii kana wajjin kan gatii guddaa baasaa ture ammoo si akka ta'e haati kee guyya sana kaasanii turan tumsamaa irratti waan ta'eef mee of daawwattoota wajjin wal bariitii waa'ee maatii kee waan keessa turtan nu yaadachiisi. Galatoomaa jecha siroomadha kana dursa tumsa to'amuu irratti dhiyaannee turre jechuudha. Isaanii mucaa waggaa 10 baay'ee wajjin rakkachaa turre. Tumsa mo'aa kana irratti nu dhiyeessitanii turtanii duraan dursa isin maaniyyuu galatoomaa jechuun barbaada. Isa dursaa Waaqayyoo galateeffachuu barbaada. Waaqayyoon galateeffadheen yeroon keenya waan deemuuf gaggabaabsee naasaa Waaqayyoo isa kallattii hundumatti nu gargaaree isa siniin irree nuun irra galgalee galanni isaaf haa ta'u jechuu barbaada. Itti aansee tumsa mo'aa kana yookiis immoo TV kana galateeffachuu barbaada jechuudha. Isiniin galateeffachuu barbaada galatooma isiniin jechuu barbaada gabaabumatti baay'eema isinitti gammadee jechuudha. Egaa jechuun amman dubbadhuun olitti keessa koo gammachuu guddaatu jira jechuudha bakka keessumaa kiyya baay'ee isinitti boqodheera. Akkasumatti jechuudha. Karaa keessanii wanta argeen qaba waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu guddaa nuuf galatoomaa eebbifamaa isiniin jechuu barbaada nuuf jiraadhaa. Itti aansee akkasuma uummata yookiis immoo tumsa karaa tumsa mo'aa kanaan irree uummanni keenya irree nu gargaaraa turanii jechuudha. Uummanni keenya nu deeggaraa turanii jechuudha. Guyyaa asirratti dhiyaatirra kaasee galgaluma sana bilbila baay'eetu bilbilamaa ture jechuudha. Bilbila baay'eetu bilbilamaa ture. Bakka kaan isaanii yaadanirree kan nu deeggaranii bakka dukkana keessaa gara ifaatitti hin ba'e jechuudha. Numti mataan kiyyaa sammuu kiyya keessa waatu naaf dhufee jechuudha. Egaa uummanni kun waan qabuun humna isaatiin yaada isaatiin irree kan inni maazeeriidhaan irree dawwalanii jabaadhu jedhanii kan isaan nu cimsaa turanii jechuudha. Bakka abdii kutannaa keessa gara jireenya akka jiru bakka nu abdachiisaa turanii jechuudha. Humna isaaniitiin kaan isaanii maallaqa isaaniitiin yaada isaaniitiin namoota danuutu kallattii garaagaraa irraa fagoo irraa baddaa fi gammoojjii irraa irree iddoo garaagaraati irraa kan isaan nu deeggaraa turanii akkasuma uummata kanarree galateeffachuun barbaada jechuudha. Eebbifamaa jechuun barbaada. Yaada keessanii hundumaaf iyyuu yaada kan nu bukkee dhaabbattanii maallaqa keessanii kan nu bukkee dhaabbattanii gooftaa sinaa eebbisuun jechuu barbaada. Itti aansuudhaan gabaabumatti ani haala itti maatii kana gargaaraa ture yookiis immoo deeggaraa ture. Dubbatamaa ture leestiroo hojjedheetanii bulchaa ture jechuudha. Leestiroo hojjedheetanii maatii kana nani bulchaa ture. Leestiroo nan hojjedhaa nan baradhaa. Umurii kiyya kanatti yoon xiqqaadhee yooni waan baay'een argeen. Waan baay'ee yeroo kiyya malee umurii kiyya malee baay'een baadhee darbee jechuudhaan waan baay'een arge. Egaa kana keessatti maatiin kun mucaan kun dhukkubsataa ani umurii kanatti barnoota irra jira.
waa'ee mucaa kanaa gabaabsee yoon dubbachuu barbaade waggaa 10 waggaa 10 kana keessatti namni firan qabu nama gargaaruun qabu mucaan kun kunoo maaziriin hojiirra jiranii tokkoof tokko kan hojjete mana kiraayii kaffalee ofii kiyyaa ofitti yaadee isaan maatii kana ijoollee kaanii malee isaan ana ofii kiyyaa malee ijoollee lama hin baratu. Yeroo manni barumsaa cufamee too yookiis immoo manni barumsaa cufamee gara manaatitti galu ani isa bara dhuftuu isa yookiis immoo gatii galmee yookiis waan tokko ijoollee kana waan akkasitti yaaduudhaan akka abbaa ta'eetitti akka mucaan gafaa ta'eetitti kanananii maatii kana gargaaraa ture jechuudha. Kanammoo kanan hojjechaa ture leestirooma hojjechaa leestiroon kun gaaf tokko hin argama gaaf tokko hin dhabama. Lafa yeroo leestiroo iddoo leestiroo taa'utti iddoo leestiroo kana gaafan taa'u bakka utuun beela'uufaa gaafan achi taa'u jira. Gaafan immoo isumayyuu immoo keellarraa inni gara mi'a maarameetittan hojjedha. Gaafa miilaffaa deemeetoo hojjedhu jira jechuudha. Maali gaafa achi taa'ee nan beelaa utuu ijoolleen na bukkee nyaata deemanii nyaatanu ani bakka nyaadhuun jedha namni naa rakkoo kun namni uffannaa koo laala malee isa keessa nama waaqayyo qofa beekaa jechuudha bakka. Animmoo rakkoo koo gongumayyuu namatti baasee ni maddu. Maaliif bakka nama na gargaaru waaqayyo bakka inni kaleessa na gargaara irra nan gatu kan jedhu abdiidhuma waaqayyooti malee guyyaa meeqa abdii kutadhee maatii kana guyyaa isa dhumaa guyyaa tokko maaramiittini bakka waraana faa deemuudhaafan abdii kutadhe. Gaafan abdii kana kutadhu bakka ishi maatiin kun immoo eenyu qabu maatiin kun mana namaa galanii akka barbaadan ta'anii jiraachuu danda'u. Ishi mucaan kun eenyu qaba kan jedhu faa waa'ee mucaa kanaatu na yaachisaa ture jechuudha. Egaa kana keessatti waan baay'eedha dubbadhee fixuu hin danda'u garuu immoo lafa leestiroo kana yeroon taa'u guyyaan itti beelee achi taa'u jira. Yeroon beela'u isaa sababii kan kanaatiin dhukkuba coggaarraa dhukkuba kalee waan tokkootiin amma iddoo tokko taa'eerree yoo mana barumsaarree ta'e bakka iddoo maal taate naan jedha barsiisan yoo ta'e isumayyuu torbeetti tokko naqa maal taate ati mucaan naan jedha barsiisonni tokko gaafa na gaggaafatanii jechuudha. Innaa sababii kanaatiin yeroon iddoo leestiroo taa'wanii waa'ee manaa tayyaadha. Iddoo leestiroo taa'ee waa'ee manaa tayyaadha. In beela'u in argatu in dhabuu laata kan jedhu ofii kiyyarratti waan an arguufu bakka nan beelaa jira miti reenis waan an beelaa jiruufu anis amma kana gaafan beela'u mucaan kun immoo amma beelaa. Waa'ee mucaa kanaati bakka gaafa achi taa'ee faa buufaa jira jechuudha bakka. Achi taa'ee an ofii kiyyaafuyyuu beelaa tan jira waa gochuuf hin danda'u miti tokkoof tokko adivaanteejii nani qabu iddoo leestiroo sana taa'ee waan amman argadhe sana fuudhee dhaqeetu ofii kiyyaa agabuu ture yookiis immoo ofii kiyyaa ofitti hir'isee kan kudhiiseen bakka waa'ee mucaa kanaatu na yaachisaa jechuudha. Yoo nyaanne ta'ee bakka dhukkubni isaa humnaa ol kan itti ka'uudha jechuudha. Bakka halkan muluu bakka utuu hanqataaqatu akkasumatti bulaa jechuudha. Yeroon gara manaatitti daabboo kana gaafan argadhe biteen galaa gaafan dhabe immoo isumayyuu duubee fuudha duubee immoo gaafa iyyootti didanii jira jechuudha. Egaa kana keessattiin gaafa daabboo sanii daabboo makoraa san gaafa nyaate akka nama waan cooma gorshee sanatti fakkaata jechuudha bakka sammuun koo nagaa argata jechuudha. Isa malee gaafanii bakka waan akkasirraan kan ka'e bakka jechuun haalli jireenyaa gaafa namatti ulfaatu manni iyyuu nama jibbisiisa bakka jechuun manni nama jibbisiisa. Yoon alatti bahe boqonnaa jira garuu immoo iddoo alaa iddoo leestiroo san taa'ee waa'ee manaatu na yaachisa waa'ee beela'uu isaanii na yaachisa ture. Kanarraan kan ka'e yoo mana gale waa'ee mucaa yoo waa itti laadhee amma immoo waa'ee mana kiraayii jira uuman ciisee akkasuma xaara manaa ilaalee kiraayii manaa dhufee na fuulduraatti dhaabbata. Guyyaa meeqa ittiin haariyanii fudhuu deemuu barbaadde lafa barbaadde deemuu barbaadde sharaa waxxariitii alatti geesha namaan na geeshifaa gaafa naan jedhanii bakka carraa isa dhumaa bu'ii bakka namni ani baay'ee nama na gargaaruun qabu nama na bukkee dhaabbatuun qabu lubbuu tokkicha ta'eetu abbaadhumtiin nu dhashee yommuu nu gatee jechuudha. Nu gatee jechuudha. Lafa abbaa haadhaaf abbaa ta'anii yookiis isaan nu guddisuudha malanii anatu isaaniin maatii kana akkasittiin bifa kanaanii deeggaraa qaansiraarree deeme yeroon itti isaaniin kiraayii manaa kaffaluu qallaba alaa bitee waan tokko gurgure yeroo tokko qaansiraa hojjechuu deemeen qaansiraa kana jechuun umurii makiyya kana malee itti fiiguu eegalee jechuudha. Yeroo iddoo qaansiraa deemu warra gurguddaa warra qumatiin irra caala warra waa hundumaanuu na caala waan jiraniifu isaaniif fudhatamu jechuudha.
Innaa bakka ani immoo keessa gaafan galee dirqama rakkoo ishee manaa ilaalatanii waan barbaade ta'ee humna kootuun hin irrafatin an hojjedhaan. Warri kaanii humna isaanii irrifatanii hojjetu. An garuu hojiitti keessaa akka isaan nan ariine jechuudha. Booriftaan akka isaan itti fufsiisanii na hojjisiisuu danda'anii innaa guyyaa tokkoof tokkootuun hojjedhuuni. Dhagaa waan ta'eef utuun galagalchina kontiraaktarii waan ta'e jira. Baay'uma immoo na jaalata. Dhagaa kana galagalchinu maaliin jedhe. Galagaluu qaba dhagaan kunee achi ishee ka ergi jettanii wanta nama hojjisiisan tokko immoo kontiraakteriin tokko waan jedhee dirqama yaada isaa fudhachuuni. Achi gaafa dhagaa kana amma jala keenya nama 4 moo nama 5 taane gaafa ol qabnu dhagaa kana muka jala keenyatu akkas ol qabna. Gaafa muka jala keenyatu akkas ol qabnu muka kanatu jalatti jajjaba. Mukti kun jalatti jajjabee harki kuni sababii kaansaraatiin operaasyoonii na ta'e jechuudha. Yeroo harki kun operaasyoonii na ta'e ani dhukkubsadhee manatti galee yericha isaanii bakka ani taayuma bu'uu mari'umaa gatiin dhabee jechuudha. Yericha naayitiin baradhayyuun ture achi bakka naayitiin baradhaatoo achi immoo maatii kana bushaa ture jechuudha. Harki koo asiin acitaadha. Ashagameera akka ammaa kana miti kun muduun ka'ee ture gogaan akkasittiin kun ka'ee ture jechuudha. Ammumayyuu mudoo qaba laali kun jechuudha. Innaa kanarraanii baay'ee yericharrii bakka qoonqoodhaanii baay'ee adabamaa turan jechuudha. Ani isaanii qoonqoodhaanii mucaan dhukkubsataan kun irree keessatti adabamanirra dudduubaan warri mana kiraayikaa isaanii nama dubatanii birrii malee yeroo itti sammuuni kana malee yeroon itti kumtaala humna kiyyaa oliifaa baadhee jira jechuudha. Kumtaala boqqolloo faa ijoollee ma wajjiniin nan danda'a difratii maannaqee asii fuudhee kana asitti ganna galche. Isaanitti nima baay'ee na dhukkubaa ture jechuudha. Akkam kumtaala baadhu immoo isaanitti nimu. Sababni isaa isaanis immoo sammuu isaaniif bakka eegamuman deemaa jechuudha. Waan akkasii keessa darbitanii. Egaa seenaa isaa inni gabaabumatti waan baay'eedha jechuun danda'a. Amma umuriin kee meeqadha? Kutaa meeqa baratta Saamii? Umuriin kiyya ammaa fi 21. Umuriin kiyya 21dha. Barana kutaa 11ffaan baradhaa jechuudha. Mana barumsaa Dirreetittan baradha. Qaata fittee yeroo ulfaataa akka dabarsitee haati keessi yeroo tumsamoo har'a dhufan kaasaa turanii egaa waan isaan dubbatan sana immoo ati afaan keen akka nutti himtuufidha. Umurii kanatti baamma kana ga'u baatuun baay'ee ulfaata. Ati mucaa bishaataadha. Haasaa keerraas bilbilaanis yeroo waliin dubbannu waa'ee obboleessa kee waa baay'ee nusirraanii hubadha. Garuu immoo dirqama jireenyaa taatee yeroo baay'ee ulfaattuu dabarsitee gara tumsamoo akka dhuftaniif nu gaafattanii tolee jennee immoo daa'ima sanas finnee gaaffiif deebii goonee qophiin sun qilleensarra oolee sana booda guutummaa guutuutti miirri kee akka jijjiirame gammachuu akka qabdus naaf himte. Akkam ture yeroo qophiin sun darbu maaltus dhaga'ame deebiin namoota akkam ture meesa isa nu yaadachiisa duraa duubaan. Haati kee nutti himanii achi atis nu kaasta. Galatoomadha. Yeroo sanitti baay'ee bakka ifa guddaa waan guddaatu natti dhaga'ame bakka lafa jiruun of yaadadhe jechuudha. Rakkinicha keessaa bahee daa'imnis baay'een beelee dheebotee rakkate inni ergana dhufee galee baay'ee anas natti dhaga'ame bakka lafa jiru gargaaramuun koo yaadatamuun koo ana baay'ee natti dhaga'ame. Mucaan koos ijoolleen kunis midhaan nagaa nyaatanii baay'ee wanta guddaa natti dhaga'ame. Ergana dhufee ifa guddaa bakka dura dukkana natti fakkaata. Yoon akkas ilaalu dukkanaa yoon akkana ilaalu dukkanaa. Ergin moo dhufee galee dukkana san keessaa gara ifaatitti ba'aa jira. Ifan arge daa'imni koos akka namaatti biddeen cabsatanii nyaatanii innumti dhukkubsa turre erga sanii baay'ee fooyyii qaba. Baay'ee bakka amma akka gaafas qabnee baasne miti amma ba'eet galaa hin galaa yoo fincaan qabe ol jedhee fincaa'a. Akka duraa miti. Bakka amma yoo nu laaleeyyuu miira gammachuutti itti dhaga'ama. Bakka ofitti toleet amma na waamu ga'u dirasii bakka baay'ee ofitti tolee jira. Gaafa isaanitti tolu innis erga sanii lafa leesturootitti hin deebine jechuudha. Amma tokko amma gargaaramneen innis chocho'aa jira. Gooftaaf haa galatu.
baay'ee natti toleera. Galata Waaqayyoo egaa kun gammachuu guddaadha miti reekuu waan salphaa miti. Kana caala immoo sichitti gaarummaan dhufu jijjiiramni dhufu immoo kana hin caala. Ammas nama baay'eetu nu daawwata waan ta'eef saamiin gaafa sana naasofne amma immoo waan baay'ee umurii isaa malee dabarsee iyyuu kaase kun immoo jijjiirama biraas qabatee gara mana keessan dhufuu danda'a jenneeti amanna. Egaa miira yeroo qophiin sun darbuu fi erga qophiin sun darbee booda jiru mi'ati immoo saamii nutti akka isaanii amma. Gabaabumatti jijjiiramatu jira. Guyyichumarraa kaasee wantoonni tokko tokko namoonni gabaabumatti mucaan kun kan inni ittiin dararamaa ture parsentii 50 keessaa 100 keessaa 50 kan inni ittiin miidhamaa ture qoonqoodha yoo hin jedhee beeluudha yoo hin jedhee hin danda'amaa jechuudha. Isa durii daabboo nyaatee daabboodhaan bulu sana gara maaliitti hiikee gara biddeenitti hiikee jechuudha. Isan dura daabboo laadhuuf sana ammaanii maaltu laattamaaf biddeeniin laattameefi jechuudha. Yeroo sana sammuun koo nagaa argate jechuudha. Bakka jechuun boqonnaa waan ta'e natti dhaga'amaa jechuudha gabaabumatti. Innaa kanaafuu jijjiiramni guddaa jira. Hanumti irree ergisanii amma mana barumsaa deddeemuu qabee bakka barnoota waan tokko tokko irree amma gara afaanii yaadetitti deddeemaa jira waan ta'eef amma irree gara barnoota kiyyaarree hordofuu yookiis immoo itti deddeemuu eegaleera. Gabaabumatti jijjiiramni waa jira la. Amma akka duraan jechuu hin danda'amu. Waa ciniinnamuu qabeera amma bakka. Waa ciniinnamuu eegaleera. Jijjiiramni waa jira jechuu barbaadetanii. Akkuma immoo kanaan dursaa sabni keenya akkasuma nu gargaaranii amma ji'oota muraasa akka kaleessa gaddaa mitamu amma har'aa fi jijjiiramni tokko jira. Booriif ta'aniif immoo yookiis immoo ji'oota muraasaaf immoo wanti sabni kun nu laatan yookiis immoo harka isaanii nutti hidhatanii ji'oota muraasaa fi mucaa kana naa boqochiise yookiis immoo amma akka duraanii miti fuulumti isaa gaafa ilaalu bakka jechuun namni gaafa nyaatu fi gaafa nyaanne akkasumatti fiizikaalumti namaayyuu gargarii jechuudha. Egaa mucaan kun immoo kan kana dursa nu gargaaranii fi Waaqayyo isaan haa eebbisu jecha akkuma ammas immoo isaan nu laatan kun ji'oota muraasaa fi jiraachisuu danda'a. Akkasuma illee qoricha waan tokko tokko irree amma gara Phaawulosii hordofaa fi jirraa jechuudha. Tumsuma taasifameen. Tumsuma taasifameen. Malee hin jiru kaaduu rakkoo humni dhabameetu taa'amee jechuudha. Isa qorichatti yaallamu miti. Keessatti waa'ee mucaa kanaan baay'ee dubbachuu irreen barbaadu garuu guyyaa tokko wanta inni irraafanne gaafa fillafiitti akkasitti kufeetu billaan afaan keessatti wanti ta'e wanta baay'ee inni irraafanne keessaa jechuudha. Egaa kana keessaa bakka ani humna hin qabu tokkoof tokko kan isaan qaban anaan qofadha. Ammataa kiyyatti yoo fi kiyyaa yeroo kana nama deeggarsa gaafatudha. Hiriyoota koo yeroo har'a ittiin barnoota baratanii yeroo itti karoora gara fuulduraa isaanii ittiin wanta pilaanii isaanii qabatanii adeemanidha jechuudha. Angaruu bahaa kana baadhee waan tokko tokko goggodhee gaafa wanti jedhu bakka baay'uma ulfaataa jechuudha gabaabumatti. Egaa maal jechuu barbaadetanii isa kanaan duraa hammi tokko ergi fooyyeensi jiraate kana booddee amma immoo qorichi immoo waan tokko tokko fuudhamuu fi yaada waan tokko tokko erguma isaan tumsanuuf godhanii tumsuma kanarraa nu deeggarsuma kanarraanii kun dhufee jechuudha gabaabumattiin yaada namoota tokko tokko irraan irree araararree geessaa kan jedhan amma raajinii namni waaqayyoo somsaalutii yookiis mishigii galanii turanii jedhanii turan dawwallee namoonni tokko tokko irree sinii mijeessina sin deeggarraa waan tokko tokko irree geessaa kan nuun jedhan jiru jechuudha. Egaa gara fuulduraatitti amma gastaawusii qabannee akkasuma akkuma yaada namoota keenya akkuma yaada saba keenya nuuf qoodaa turaniin geessuudhaaf jechuudha. Kanarraan kan ka'e egaa gara fuulduraatittis immoo qoricha kana deddeebi'anii waa fuudhuudhaaf amma nuuf kennan amma nutti hidhatan kanaanii waa gochuuf hin dandeenya. Waa gochuuf hin dandeenya. Egaa inni immoo yeroo dheeraadhaaf tursiisuu hin danda'u. Yeroo dheeraadhaaf tursiisuu hin danda'u jechuudha. Yeroo dheeraadhaaf tursiisuu hin danda'u. Kana keessaa inni kaleessaa sun akka nutti hin deebineef amma gabaabumattiin harki uummata keenyaa utuu narraa fagaanne anaan natti tolaa jechuudha. Inni har'a fuulli isaa ifeetu mucaan kun amma kana ol jedhee ammas immoo utuu deeggarsuma waaqayyo gargaaree nama tokko lama bakka jechuun namni tokko lama yoo na gargaaree
mucaan kuni fayyuu danda'a gabaabumatti jechuudha. Bakka fayyuu danda'a. Gaafa fageessanii ilaalanii amma ji'oota ja'a hanga waggaa kanaatitti yoo ta'e waggaa kana booddee yoo kan jedhu ilaa hin jiraa jechuudha. Ani gama kootiin tasfaa abdiyyuma waan hin qabu maa jechuun in ulfaata gabaabumatti in ulfaata jechuudha. Namootaan biraan hafiniidha. Egaa amma ammaatti isa godhaniif immoo guddaa galatoomanii kun waan salphaa miti. Namni waan nyaatu dhabee rakkatu waan nyaatu argatee boqochuun atis bakka hojii kee dura kophee qulqulleessitee maatii kana jiraachistu achi dhiistee kaatee gara sadarkaa biraa yaadutti darbuun haati keessa akka kana gammadanii galateeffachuun haasa'uun waan salphaa miti kun waa guddaadha. Namoonni immoo kana taasisan immoo haga mucaan kun haga ji'a ja'a haga waggaa tokkoon laanamuu danda'a. Sana boodas immoo biraatii hafu jennee raawwannee hiyyaannu waan ta'eef guddaa ulfaatanii hojii salphaa hojjetan miti waan ta'eef egaa jecha gabaabaadhaan mee galateeffadhaanii uummata kana galatoomaadhaanii eebbisaanii jechuudha. Uummata baddaa gammoojjii na gargaaree karaa jedhu karaa eessaa silkiin naan dawwalamin lafatti naan dawwalamin hin jiru waan ta'eef isa yaadanna deeggares isa qarshii guddaadhanis xiqqaadhanis na deeggares waaqayyo isaan haa eebbisu baay'een isaan galateeffadha isaan haa eebbisu gooftanii jedha haa eebbifamanii yaadanis qabeenyanis warri na bira dhaabbatan warri na gargaaran jiru waan ta'eef kaan miti silkiidhuma dawwalanii yaadanna jajjabeessu sunuyyuu odoo qarshiidhayyuun taa'een yaadanna jajjabeessu sun ani nama ergoggaa kudhaniitii firris riyaanis na irraafate waan ta'eef saba kana fuulduratti immoo ammana yaadatamee silkiin kun amma kana naa dawwalamuu isaatittuyyu baay'een isaan galateeffadha. Isa karaa Wallaggaa, isa karaa Jalduu, isa karaa Meettaa Walqixxee karaa hundaayyuu naa dawwalee isa na deeggareef waaqayyo isaan haa eebbisuun jedha. Haa eebbifamanii isinis naaf eebbifamaadha. Yaadana ani qabu. Ulfaadhaa galatoomaa. Galateeffadhu saamiyatis. Isa ta'eef galateeffachuu wanti caalu hin jiru. Dhugaadha inni egaa muraasuma isaan dubbadha. Gabaabinaan. Muraasuma isaan dubbadha. Gabaabumatti warri yaada keessaniin nu deeggartanii maallaqa keessaniin nu deeggartanii wanta isin hin jedhuun qabu gabaabumatti ilaa keessa kootti inni na isin galateeffadhu baay'eedha jechuudha. Tokkoof tokko kanan jedhu inni nuun argate kuni isiniin hin argatini. Inni mana keenya argate kun isiniin hin argatini. Akkasuma waaqayyo mana keessan haa eebbisu, bara keessan haa eebbisu, eebbifamaayii. Galatoomaa isiniin jedha gabaabumatti waaqayyo alaa mana keessan haa eebbisu, eebbifamaa. Guddaa isin galateeffannaa, guddaa isin jaalannaa, waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa gabaabumatti yoon kana jedhe iyyuu nagaa jechuudha. Ayyee egaa maatii kana bira warri dhaabbattan maallaqa keessaniin maallaqa xiqqaarraa haga maallaqa guddaatti yaada keessaniin kadhannaadhaan biyya keessas biyya alaas taatanii kan isaan tumsitan hundumtiniyyuu akka qophii yeroo galateeffannaa kanaattis akka televizyiinii mo'attis nuti maatii kana tumsa mo'aa irratti waamnee dhiyeessine isin immoo kana dhageessanii ilaaltanii harka mirgaa taatanii jireenya isaanii irratti gammachuun biraa akka dabalamuuf sababa waan taataniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Ammas maatii kana immoo quba qabaadhaa. Akkuma kanallee haala ulfaataa garaagaraa keessa kan jiranis namoota hedduutu jiru waan ta'eef waliyyaafadhaa bira dhaabbadhaa tumsaatii galataaf akka isaan dhiyaatan taasisaa isiniin jenna. Yeroo itti aanutti qophii yeroo galateeffannaatiin keessummoota biroo waliin kan wal agarru ta'a jechuudha. Qophiilee hafan waliin turtii gaarii qabaadhaa ulfaadhaa.